Rabbi ilaahii nuti si kadhannaa. Rabbi ilaahii nuti si kadhannaa. Qur'aana Qur'aana nu falli Yaa markaza Hamzaa, yaa burqaa beekumsaa, talaallii hawaasaa. Yaa markaza Hamzaa, yaa burqaa beekumsaa, talaallii hawaasaa. Iddoon qubsuma isaa dirree dawaa keeysaa, hedduudha nu boonsaa. Guuttateeti jira ulaagaa namusaa, dhaloota muslima sirritti guddisaa. Yaa ummata muslimaa takkummaa jabeeysaa, harkaa wal qabadhaa markaza kunuunsaa. Xiyyeeffannoo godhaaf deeggarsa nuu kennaa, kottaa ni baarannaa. Xiyyeeffannoo godhaaf deeggarsa nuu kennaa, kottaa ni baarannaa. Allah Allah Allahu ya Allah ya Muti rahmata. Allah Allah Allahu ya Allah ya Muti rahmata. Gargaarsa nuuf tahii waan baaneef ni beeyta. Nu barsiisi Qur'aan yaa mootii moototaa. Faayan jijjiiramne dastuura ummataa. Deeyma gagaan qabne qoricha muslimtootaa. Ah wayii eenyumaa dhufe qoodaraa fudhataa. Ah wayii eenyumaa dhufe qoodaraa fudhataa. Markaza koo markaza koo markazul Hamzaa qoodarraa fudhannaa kottaa ni barannaa. Markaza koo markaza koo markazul Hamzaa qoodarraa fudhannaa kottaa ni barannaa. Rabbi yaa ilaahii nuti si kadhannaa. Rabbi yaa ilaahii nuti si kadhannaa. Qur'aana Qur'aana nu qalbii kennaa. Addaan baasii baay'ee jaalannaa. Kottaa ni barannaa. Addaan baasii baay'ee jaalannaa. Kottaa ni barannaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii dureessa walitti nu qabdee irra guyyaan eebbisa. Mee takka dubbannaa gurra nuuf liqeessa, qaamaaf qalbiidhaan takka nu caqasa. Xiyyeeffannoon teenyaas markazul Hamzaa. Yaa Rabbi nu jiisii mee qalbii hawaasaa. Yaa Rabbi nu jiisii mee qalbii hawaasaa. Bara 7 ture dirree dhawaa keessa, ammalleen hubanne ummanni bu'aasa. If biraa hidhamne deeggarsa hawaasa, isinirraa dhalanne nuti wayi bineensa. Isinirraa dhalanne nuti wayi bineensa. Namuu eega fiiguu gama hojiisa, mee eenyuu yaadatee markaza kunuunsa? Tokkollee waan qabu barlee calloosa, akkaataa wallaallee tunis kunoo baasa. Akkaataa wallaallee tunis kunoo baasa. Dhiifama nuuf godhaa isin yaa hawaasa, kotta haa barannu markazun Alhamzaa. Nu keenya markazni kaayyoon isaa nu boonsa. Alifiin jalqaba aqiidaa fi fiqii, siiraa fi naamusaa, tafsiiraa, tajwiida, ilmii barbaachisaa. Wahi tana qofa Qur'aana hifziisaa, dargaggoo shamarran qareetii as baasa. Kanaaf yaa Hamzaa koo maaliin si qixxeessa? Kanaaf yaa Hamzaa koo maaliin si qixxeessa? Kalaama Rabbiiti bu'uurri beekumsa, duniyaa aakhiraa isaan nu milkeessa. Yaa ummaa yaa abbaa irran na jabeessa, yoon har'a baradheen barru si kunuunsa. Markaza koo Hamzaa ni beeytan waa'ee isaa, maal isa feesisaa tana siifin dhiisa. Cinaa naaf dhaabbadhaa yaadaa fi deeggarsaan, cinaa naaf dhaabbadhaa yaadaa fi deeggarsaan. Yaa markazul Hamzaa doktora wallaalaa kukkunuunsa dhiiraa dhalaa. Yaa markazul Hamzaa doktora wallaalaa kukkunuunsa dhiiraa dhalaa. Yaa deema walaalaa barnoonni keenuuf tola, tottolchituu amala tokkoomsituu obbola. Dibbanna teen qabnu eega jaalala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gama kee galla. Allahu Akbar. Dibbanna teen qabnu eega jaalala, harka kanneen gama kee galla. Allahu Akbar. Hamileen teessan akkumatti lallaafata. Allahu Akbar. Duuban qabne dubbanne dubbanne duuban qabne dubbachaa ooluudhaaf yerootu nu fuune diinagdeen isinii akka nun daganne diinagdeen isinii akka nun daganne yaa ayyoo yaa abboo kan irraa dhalanne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abboo kan irraa dhalanne yaa ustaazota koo kan garaan jabaanne yaa barattoota koo kan wajjin baranne boqonnaan dirqamne adda ba'uun feene wal nu agarsiisu mootichi sharamne hanga wal agarru nagayatti jenne hanga wal agarru nagayatti jenne hanga wal agarru nagayatti jenne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.